Maali har'a dalagaan dayitu? Ah maali sa'aan dalagaa ni geesse ganama amma qiyya. Hin agartu sa'aatiin geessee jirti barciisaatu maal ta'a maali? An sa'aan quba qabaa himi giseenuu maalatti ni duba kunoo sa'aan dabartee jirti. Amma karaa dalagaatiin deema. Ay nageetti. Fute karaa dalagaa. Hotee dhiiroo. Hoteen har'a hin deemaa anis ka'e. Maal abbaa isaa? Wayii abbaan mana kiyyaarra maaluma ta'e akkana rafalaati. Yoo. Maaluma taate irra? Amma maal nan kaasin ture naan hirriibatti. Hay sa'aan bar sa'aan kuttee? Sa'aan kuttee? Saamee akka. Ayyaa sa'a shaniif deemnaa bar. Faxaraa wati nyaattee miti deemte. Har'a maal taate mee kaymee? Ijoollee mee mee ijoollee noo? Mucayyoon harma kana jirti. Haa. Amma- Taanoo barnootatti kunne. Kuttee san. Mucaan Har'a sila ittisaa sila. Awoo maal fayyaan qaba. Dhiiga. Hay kaamee. Haymee. Akumaa fi akhi dhiyoo tana maal taate beenirraa? Awoo maal ani edda ifiifuu akkasittiin bulee. Mucaan xiqqaan sun ayya akkasuma bulee edda gisee fincaanii gabba'uus ijji isaa babbanuma kanuma dhagaa yoo siin jee. Silaa kan namni mana takka qabu akkanuma rakkoo qabaati. Mucaan hin rafne Mucaan hin rafne iyyuu mucaan xiqqaan sun akkasuma bulee. Ifa namni kuteemi ni kute mana qaraati kute. yoo manuma qaraatii rafu baatee haa. Umaa rakkoo hin qabu dubaati amma akkami silaa kayha. Hayyee qaamee bishaan naa naa uwwiftee. Siifiin naqa ni jira ni jira ni naqe. Owwaadhaan Ee itti naqe. qaamee bishaan kana fin naqeetiin kaati. Haa. Awoo ijoolleen zabana ijoolleen takka gisee baaluyxee baatii amata torba geesse baasaa baasuudha jaanii bar mana biraatitti dhiisi manaa tokko ta'e maaliin godhaa miti. Mucaan sun iyyaallee hamaan itti akkasuma bule odoon ammuma inni narraa rafu jiruutiin kun ganamaan za'a tana hafe maaluma dhiire. Oo maaluma. Mee bishaan kana fin naqeeti. Jedhamee. Kaatee Ee bishaan fiddee? ee sii fidee fudhadhu. Ayyee ayyee. Bishaan ho'aadha. Ayi ayi. Dhiqadhu. Ijaarsa kiyya kana rabbummaan naa dhiisu. Kanatti ofirraa qalbiin tun gaggammaddi. Jettee na jarjarsitee kunoo qulfii irraanfadhee mi. Ajaa'ib! Ah! Maali har'a dalagaan dayitu? Ah maali sa'aan dalagaa ni geesse ganama amma qiyya. Hin agartu sa'aatiin geessee jirti barciisaatu maal ta'a maali? Aboo illaa wanni deemnaan jettu sammumaan hanga boo'ee akkatti intalti. Aboo intala tana naaf isiidhaafi waan lakkoofsasii wallee ni hundalagu. Hello? Hammumaan hanga boo'ee akka taa'ee isa kutte. Dafii kottu dafi ulaa dura dhaabbadheetiin si eegu jira. Illaan kumaan hanga boo'ee akka taa'ate. Dafii kottu hortittiin si eegu jira. Wayii ni lola saniifuu har'a. Maal dhiiroo? Eessaa dhufte ammaan hanga boo'ee eeggatta? Wayiin bita jeetiin beebar. Maal oli bitu tun? Anu ammuma gadi hin baane? Miti anis ammaa tanaan bara osoo hin bitinuu naa dawwaltee. Oo bani amee dafii nara. Bani inni kan bakka. Hogguun dhufe mana kanaas hin dhabin. Laaqana qopheessitee laaqana isaa jaalaan eegu godhu. Akka kee ganda keessa kuttee deemu. Tole. Wayii laaqana godhi jee deeme isa saniifuu. Ajaa'iba isaan geessee dhiiroo. Amma filmii sanii ilaalamoo laaqanaan godha dhiiroo. Ajaa'ibnatti garuu akkamiin godha ni beektaa? Sa'aan filmii sunis geesse filmii ilaaleetiin as garagalee dafee laaqana godha irraa akkuma lollolaasi. Maaltu narra jijjiira dhiiroo? Maallee waan hafe hin jirani. Qoyimee. Muxaa kan ofirraa qayyareetiin akkasitti deemee filmii san ilaalee dhufa. Waan fedhe ana godhu har'a. Feeti haala taatu. Ammaan deebi'aa nuun tun bar. Dhiqattee? Waan tana mana narraa kaayi. Hai. Firraan baafne haa. Firraan baafne saafina. Shaampoon naafe. Qophii hafeensa. Maatiin inni kana jira. Hai. Dhumaara koon qabu haa. Akkasumas yaa addaate malee. Rakkoo qabu. Dhumaara koon qabu. Uumee si tolchee bar duraanus. Yaa habiibtii qi. Durumaan dhiqadhaa malee bar bareedaadha. Seeni. Eenyu? Nagaami. Nagaya. Fayyaa. Fayyaa. Seeni. Nagaya qabdanii seeni lakkiisunumaan dubbisa jeetiin as goe. Seeni haa. A'aa asumaan karaa kana deemu jiruuti. Hii. Dhiira ol goree dubbisuu jee. Hii. Isunumaan dubbise nagaya qabda. Fayya wallaahi. Nagaya lakki asii ichi deemu jira. Hayyaa hayyaa. Haa. Maal isa saayibsiitiiteeti? Ee. Ee. Dalagaa qabdu maali? Wanni ganamaan deddeemtuu gattee Bar nagoma nu gaafachuuf dhufte. nagaya Ee. nagaya nu gaafachuu nagaya qabanii dhageesse isin. Jechuun kaa ollaa kaa silaa ganama salaamu alaikum ni irra baatii miree. Sammuu nu gaafatti jettee. Maaliif biyya haree haa kana namni ni qaxaree haa hirriibaa kaan miti. Kanaan na ajaa'ibsiisee bara. Wanti bar filmii takka wajjin laallaayi. Filmii akkam? Filmii miti bar. Tanuma wanti wajjin laallaa fi dhufti waan biraatiif miti. Filmii TV irraa moo? Ee. Mana kana laaltan moo? Ee kanumarraa laallaa bar. Ajaa'iba qabdanuu. Maali filmii ilaalaa isin isin beera gurguddaadhaa mii filmii maali ilaalta? Jechuun kaa gummata kana qabala ilaallu bar. Ani dhageeffadhu sittiin hima. Ee. Amma dura naafeeti amma dura waliin kilaafne. Ee. Sababa intala tanaatiin intala tana shariiktee Intalti tuma miskiinaa bar. maal miskiina fuula siitirraa hin beeka. Miskiina Akkaataa lee. isin isinumaan dubbisee waan isin jechuu deemtu giseen agartee sodaattee isinumaan dubbisettu malee Ee. iddoo filmii si daawwachiisuuf si oofu jedhu. A'aa miskiina morma kana teenyee firraa wajjin teenyee libaatti buufanna malee isin namallee hin tuqxu. Namaaf nama hin kilaaftu. Haasaa namaan qabdu. Asuma wajjin teenya. Iddoo manni sii kun cufuma ta'a wanni mana cufteetuma deemtuuf iddoo filmii dhalaalti ganda keessa deemtee Hai hin laaltu bar ganda keessa hin deemtu asuma ta'e asuma nu bira dhufti malee. sii melaal jala intala tana jala deemtee bultii ta'e biraan diigin Hayyee ani taatee. sii melaal. Taatee taatee sulxaan kiyya kaa waan abbaan manaa jiru silaa'uu numa godhanii. Namni Guyyuu cufumaa manni kun. Aw ajaa'ibumaan na qabate immoo. Aw ajaa'iba immoo. Olaa tagan tola. Aw intala tana. Aw rabbumaan qaba waa jaartii qabu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Intala takka ni garte. Hin agarre ammumaan tana dhuftee kute wayiin fudhadha jettee Aw intala maaluma. Aw waa jaartiin qabu. maali maal taate? Intala manumaa hundaa dhaabbanne akkam goota guyyaa arba ooltu moo eessa ooltisa? Asuma teenyaa bar guyyaa Mana kana teessan isa. ee asuma oolla. Guyyaa guyyuma takka takka nu dhufti haa. Duba amma eessa kutte guyyaa takka takka walee guyyaa amma takkaa mana ooltu takkaa amma naa gabbaanaan baatee kutte walee gantee namaa irra deemtee lakkooytiinsa. Hay maali maal balleessite guyyuu numa deemti. Guyyaa tokko mana ooltu siin jiru akka kana iyyuu mana teessa maal taati? Naaf isii har'a dhagartaan nu jidduu bu'a. Mee ittuma bilbili suuta. Dhagartaan nu jidduu bu'aan jee naaf isii. Suutuma mee itti bilbili. Takka jaartii tiyya taati takka jaartii tiyya irraa hanqatti. Ittuma bilbili suuta hin jarjarini. Hello. Eessa jirta? Eh? Dafi qottu. Dafi. Kanaaf isii. Bani dafi mana. Bani. Dafi bani. Hay maaltu akkana iyya? Ah. Ahoo ollaan kun waan garagalchanii. Akkanuma iyyuu jirti. Laamma reefuun tana warqashoo iyyuu jiran reefu barbaadu jira. Maali isaan guyyuu kanuma wal iyyisiisaa ooluun tun? Reefu dhufeeti akkana lolaa'u innaa. Arma dhufee moo? Ee isa kuttee isa jirtii jee na gaafatee bar lole. Isiin Boo. sanuma dura kuttee miree. Du'a amma sunii bakka natti mu jira. Walleenuu walleenuu kaimeetti Dhiisi nurraa tun dirman nu dhiisi haa qaceelchu guyyuu yookaan nurra qaaqaa oolan. Mee keessa durmadhu haa akka namni ta'e jalaan ta'aniiti. Sa duba har'aa boruu isa kanumatti itti deebi'anii bara. Yaa keessa durmadhu firraa iyyuu. Wanti kun akka hiriyaati wal meessiti tokko har'a jabaatu dhiisi. Dhiisi mee akka isaanii laalanii mee kee. Awoo rabbiinis nama dhiisu haqa ollummaa walii qabna. Mee numaan dirmadha mana kana keessaa gadi beeni ta'i. Hin ba'u mee durmadhu. Awoo kun gantii nu dararaniiti. Awoo bani. Woo. Woo sa guyyumaan dhawaan ta'a. Woo bani. Woo. Woo intala intala bani intalti nama raanaatti bani boo bani. Awoo bani kaa gurbaa. Ah. Woo maali kun. Woo. Awoo bani kaa intala dhiisi. Woo. Woo intala nama raanaatti. Awoo bantamu. Awoo munaafiqaa maa bani. Maali maali mee maali. Ulula irraa cabsita. Gataay mee gataay gataay ati. Gataay gataay leemaan leemaan deemu taay. Taay naasi haqa kee naasi dubbata. Duraan bahin intalti tun. Taay taay. Duraan bahin. Awoo gataay. Niin gaitee intala. Jaartii guyyaa dhooytee akkana taay gataay. Guyyaa lama miniin. Taay ati naasi gaafata. Maali oo manni kana na kabaji taay. Gataay mee. Ah maali dila si susan suma dha'u jira. Anumatu mu jira ayya kana hunda na caccabsee muka kana hunda na caccabsee anumatu mu jira dhiitichaadhaan booksiidhaan kana hunda na tume. Sakkam jirta. Wayi mataa faasi qabe. Haay akka wayi ni ajaa'ibda kana hunda kana na tume kana mukkeen kana kana waan lafatti jira kana hunda isaan na caccabse. An kana haa. Awoo ajaa'ibu ammoo. Bineensi na nyaachuu deemaan si'a. Usate mana naasi gaafata maali yoo ati dhalaa halkan yoo taate eegaa sirreeffatan malee guyyaa dhooyi taate maali guyyaa Oo maali dalagaa guyyaa dheedu. lama intala tananiin dadhabee intala. Anumaa wayiin Intala bitatee. guyyaarra mana nu gadumaa hin teenye gizee mana dhufe cufu ganda keessa iyyuu ganda namaa kana lakkooye. Intala Abdulqaadir eegee micciiree shayitaanni horeeffatee. Awoo gurbaa warra Naan injiina malee maala maala awoo gataa ittalle taate sana man kabajani Nama sa ummatumaa kan nama dhufnaan gataa isinii adda baasaa waan yookaan waraqaa ta'eetis irraa fuudha yoo hin seeman. Amma naarraa fuudha waan biyyaan barbaadaa'u. Amma naarraa fuudha. Dhaabbadhu amma Hin fadhu waan takkaa'u. dhageeffadhu akkam goote intala intala namaa eegaa irraa mul'ata dhayijini. Akkam gootee beektaa aboo? Tana ganaadhaa dhukkee irraa kaasee aboo tana naaf beeka isii. Lakki Ati maaltu si fide mana kee firaan teessu? maal bari Ani amma wanni isaa hojii dubbatu hin qabu. Isaa hojii wanni dubbatu hin qabu. Awoo awoo intala kanaa moo? Awoo intala rabbumaan qaba haadha laan qabu. Dure si utaalte isiino Rabbumaan qaba. si utaalte. Oo si utaalu beektaa ilgee. Siin na deebisee mi? Sinii isaan na Siin ani Isii kana deema. si qottee Oo maaluma jedha. isii si qottee Awoo, awoo sirii jirtu asii. Siin na deebisee mi? Niin deeman. Niin deema lakki akkasitti tumameetiin. Naa haqa kee si arga yoon si argu baate. Lakki ani amma waan lammaffaa deebi'ee mas na arrabsee si wajji waan biraa haasa'u hin qabu niin deema bakka. Wanni takka tabira waraqaa deebichaa na arraas fuudhu wanti takka hin barbaadu. Dhageeffadhu. Hin fadhu. Amma namaa isi jidduu Jibbeetiin jiraan- jira naa isa jibbeeyu bakka. Amma namaa isi jidduu jiraa miti. Ati mee maali ati gurbaa eeqa intala tana amma dhooytee nan bifu. Awoo dhageeffadhu anaa siima. Haa. Eeqa. Hogguu namni nama jidduu dhufe. Qotteen gisee isiin akkana si gootu qoyati. Awoo tun ajaa'ibu mee mee qayyee bana afaan nu goggogee bishaan nu wal qicime mee qayyee leemaan teenya. Awoo gurbaa. Ati Awoo waa jaartiin qabu obboleessa kiyya. usmee Awoo ati faana mee si- maalirratti maalirratti kana dhooyte intala Ati tana? faana nasiiba qabdaa bar jaartiin ta'e manaan baatu. Usmee jaartiin abbaarraa jaartiin yoo abbaan jallaa ta'e jaartiin jallate ani fiifin qaceelaadha bar. Awoo maal qaceela? Qaceeloomin yoo taate anaa sirra qaceela. Mee maali mee maalirratti maa maal balleessite isiin kun? Awoo TV naa biti naan jette. Akkana na ol dhaabdeetiin guyyaa meeqa kachan na gootee TV guddaa kana bitee mana kaa'e. LG guddaa kana. Kiyya kana numaa ulaaltuu keenya kana ilaali yoon jeen. Kun afaan Oromoo malee Oromoo malee maal qaba naan jetti qaanaa maarree filmii numa itti hawaasu waan beeku. Bakka biraa dheeytee kun uummata qullaa yaa'u afaan maal arge guyyaa tokko. Haya. Filmii qullaa Uummata biyya alaa. Uummata biyya alaa uummata qullaa yaa'u. Ni hamuuntiif intaltii kana waan sun yoo laalte malee guyyaa kana ani gabbaanaan kutte mana kana numaa Wayyoo hundi. ati kasi shakkite. Qullaa eekaa waan qullaa sana kasitti laalteettee laafi shakkite. Ati maali halkan walleessiif isiin dukkana taphattanii ta'a. Dukkana. Yoo waan qullaa sana mee haa dhiiftu eekaa firaa baaftee dura dhaabbattu haatumaa usii eeyyu. Eekaa siistamaan irraa muran malee ati uleen namarraa murta. Sillaatee manaa wanni gadi baanee bari guyyaa waan hunda lagattu qullaa dhaabbachuu fi lakkaatee akka kana waan taatu. Mana kana keessatti Rabbumaa fi anaaf beeka. Haqaaf jaarsaa fi jaartii ka beeku rabbumaa beekta. Amma mana kana keessa rakkoo harkaan qabdu. Hawwa obboleessoo. Barbuu ani obsaan qaba malee. Numa ajaa'ibdaa waasa obboleessa kiyya ka ollaa kiyya quba qabdaami. Lakki isin bar na wareersitan guyyoota wal wanni gootanii kunoo har'aat wal kokotteessitanii intala namaa akkasitti tumteeti. Intala sirra na Ebana dhawtu haa agartu. deebitu. Leeyimaan Oh, kottu koo bishaan biraa dhiisi kottu bee kottu Akkam godhe jechuu keeti. haa dhuftu dhiisi kottu kottu koo gattaayi. Efana dhageeffadha. Wanni dubbannu hin jirtu maaliif intala tana harkaatu jira. Kayiiti shaffeetti barbaadi intala tana. Akka Kayi feete nama dhageessa akka kayi. feete taatuu bar jaartii tiyya kan wallaan na tola beekta. Kayi shaffeetti barbaadi. Awwan intala tana dhugaan irraa itti sirra fana dhoo itti amma naareetiin ajjeesaa yoo Hayi ni kayi ajjeesaa. kayi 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 shaffeetti barbaadi amma yoo nama dhageessa. Ee naaf itti ollaadhaa beekta. Eh. Waan ati attumaan dalagaa. Amma dhugaa sun irraa itti intala tana. Dhalaan akkamitti Hayni jecha harka laattu. kee ni mul'ata. Dhageeffadhu. Garuu ati kayi amma itti barbaadi. Oo intala naashidaa ta'e numa biraa. Wallahi abaarsaan qaba. Warra dhageessu. Wanni ati haasoftu. Dhaabbadhu meeti. Maal dhageessu? Dhageessu. Tanaas ati naa keessa qabi. Hayya. Awoo. Hoggaa intala tana. Hogguu namni dhufe yoo nama dhadhaa'uu dhiisuu baatte. Qatiisa hoggaa kaan gisee dhaabate mana qalan. Akkasii. Waa gubbaa. Ni yakaa'e na jeefta silaa na nyaachuu deemta.